Biyya wajjin gisee reefka galchan dayixee awwaallatta ijaan agartee inshaAllah rabbi maanaa sabri siyaa kan nu jajjabaadhu. Amma wanni niin uummata Oromootti sii dhaamu miciyyoo tiyya akka biyya namaatti narraan awwaalle akka biyya galchitanii na awwaaltanii. Ittiin sii dhaama sana dhalattee misilaa isiin. Sana dhalatti ani sanumaan jira. Anuu ammaa sana falmachuu Oromoo ijoollee sanatti qubatisan jechaan akkan taa'utti jira ijoollee biyya ijoollee torbaan qabaati. Ijoollee torban sana ol deebi'ee amma tokkoo fi baatii torban laalle akanii kaartoona uffattee kaartoona kaartoona taa'u jira mana ijoollee qubatisan jechaan akkan taa'u jira. Ee dhiiga ijoollee gubattee san baasuudha. Ee dhiiga ijoollee gubattee san taa'uu fi amma tokkoo fi amma tokkoo fi baatii torba ijoollee torbaan qaba. Amma tokkoo fi baatii afur immoo shan takka ijoollee biyya jaanii nagarre gurraattii fi diimtuu ijoollee jechaan falmu adan taa'u jira kaartoona amma kaartoona keessaan jira kaartoona kaartoona uffateetiin kaartoona hojii jiru ilmoo Oromoo jecha ilmaan tokko akkuma ani isinii dhaabbate kanatti yeroo kanaan bikka jirtanitti ilmoon teessanii akkaataa ammoo ilmoo abbaan qabne qabnetti kan sigattee hin awwaalle. Ittiin sii dhaama sirriitti sagalee sii waraabu jira sagaleen hin maxxansa uummata Oromoo biraanii sii ga'a. Khalaas atis jajjabaadhu inshaAllah isii reefka isii kara biyyaa galchuudhaaf Oromoon biyya Jarman jirtu irra walii galu jirti. Biyya galchuu biyya galchuu deemanii atis jajjabaadhu yoo dhaqqabatte yoo si mijooytee galtu taate galtee waliin awwaallattaa'u imaanaa sabrii rabbi siif haa kanu jajjabaadhu adeera kiyyee. Dhaamsa biraa ni qabdaa? Ijoolleen ijoolleen shan si bira jirti lameen ta galchite tana. Hayaatii fi helwaa tana maqaan amuuna jetteessa. Amuunii fi Hayaat. Amuunii fi hayaat anaatu galche. Haati nana darbitee biraa deemtee fi an galche warra keenya warra keenya kaayee biraa deeme. Adeeroo ati maqaan kee guutuu maqaa kee guutuu eenyu siin jaan bilbilli sagaleen sagaleen tee xiqqoo tanan dhagahamte hedduudha maqaa kee guutuu eenyu siin jaan. Ati maqaan kee guutuun eenyu? Guutuun Isaa Adam Muhammad. Isaa Adam Muhammad. Isaa Adam Muhammad. Isii Amuun Isaa Adam Muhammad. Inshallah maatii miti rabbumaatu asirra dhaabbadhu jeeni. Rabbii maanaa sabrii siyaa kan nu jajjabaadhu. Haati isii biyya jirti moo Yaman jirti ree? Biyya jirti ma ishii summaa kana ilma fireeshii isii hatta kan ite kun amma. Ee ilma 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 eessuma ilma eessumaati jaanni isiin ilma adaadaa isaati jaan adaada taatiif jaan haati warra keetii. Inni beekaa hawwannaa duraanii wasi beekaa gaafa natti dalfee wal dubbisanii inni beekaa fira isaan. Khalaas imaanaa rabbi imaanaa sabrii rabbi siyaa kan inshallah dhiiga isii rabbi haa baasuuti. Jajjabaadhu adeerooyi. Ayyee. Biyya wajjin gisee reefka galchan dayixee awwaallatta ijaan agartee inshaAllah rabbi maanaa sabrii siyaa kan nu jajjabaadhu. Amma wanni niin uummata Oromootti sii dhaamu miciyyoo tiyya akka biyya namaatti narraan awwaalle akka biyya galchitanii na awwaaltanii. Ittiin sii dhaama sana dhalattee misilaa isiin. Sana dhalatti ani sanumaan jira. Anuu ammaa sana falmachuu Oromoo ijoollee sanatti qubatisan jechaan akkan taa'utti jira ijoollee biyya ijoollee torbaan qabaati. Ijoollee torban sana ol deebi'ee amma tokkoo fi baatii torban laalle akanii kaartoona uffattee kaartoona kaartoona taa'u jira mana ijoollee qubatisan jechaan akkan taa'u jira. Ee dhiiga ijoollee gubattee san baasuudha. Ee dhiiga ijoollee gubattee san taa'uu fi amma tokkoo fi amma tokkoo fi baatii torba ijoollee torbaan qaba. Amma tokkoo fi baatii afur immoo shan takka ijoollee biyya jaanii nagarre gurraattii fi diimtuu ijoollee jechaan falmu adan taa'u jira kaartoona Amma kaattoon keessaan jira kaattoon kaattoon uffateetiin kaattoon hojii jiru ilmoo Oromoo jecha ilmaan tokko akkuma isinii dhaabbate kanatti yeroo kanaan bikka jirtanitti ilmoon teessanii akkaataa ammoo ilmoo abbaan qabneen qabnetti galtee hin awwaalle. Ittiin sii dhaama sirritti sagalee sii waraabu jira sagaleen hin maxxansa uummata Oromoo biraanii sii ga'a. Kanaaf akkasiin agayyoo beeksisee. Khalaas atis jajjabaadhu inshallah isii reefka isii kara biyyaa galchuudhaaf Oromoon biyya Jarman jirtu irra walii galu jirti. Biyya galchuu biyya galchuu deemanii atis jajjabaadhu yoo dhaqqabatte yoo si mijooytee galtu taate galtee waliin awwaallattaa'u imaanaa sabrii rabbi siif haa kanu jajjabaadhu adeera kiyyee. Dhaamsa biraa ni qabdaa? Ijoolleen shan si bira jirti lameen ta galchite tana. Hayaatii fi helwaa tana maqaan amuuna jetteessa. Amuunii fi Hayaat. Hayaat alaatu galche. Haati irra darbitee biraa deemtee fi hangalchee warra keenya warra keenya kaayee biraa deeme. Adeeroo ati maqaan kee guutuu maqaa kee guutuu eenyu siin jaan bilbilli sagaleen sagaleen tee xiqqoo tanan dhagahamte hedduudha maqaa kee guutuu eenyu siin jaan. Ati maqaan kee guutuun eenyu? Guutuun Isaa Adam Muhammad. Isaa Adam Muhammad. Isaa Adam Muhammad. Isaa Amul Isaa Adam Muhammad. Inshallah maatii miti rabbumaatu asirra dhaabbadhu jeeni. Rabbii maanaa sabrii siyaa kan jajjabaadhu. Haati si biyya jirti booyaman jirti ree. Biyya jirti ma ishiitummaa kana ilma fireeshiiti hatta kan ite kun amma. Ilma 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 isumaati jaanni isiin ilma adaadaa isaati jaan adaada taatiif jaan haati warra keetii. Inni beekaa hawwannaa duraanii beekaa gaafa natti dalfee wal dubbisanii hin beekaa fira isaan. Khalaas imaanaa rabbi imaanaa sabrii rabbi siyaa kan inshallah dhiiga isii rabbi haa baasuuti. Jajjabaadhu adeerooyi. Ayyee. Biyya wajjin gisee reefka galchan dheeyxee awwaallatta ijaan agartee inshallah rabbi imaanaa sabrii siyaa kan nu jajjabaadhu. Amma wanni niin uummata Oromootti sii dhaamu miciyyoo xiyya akka biyya namaatti narraan awwaalle akka biyya galchitanii na awwaaltanii. Ittiin sii dhaama sana dhalattee misilaa isiin. Sana dhalattee ani sanumaan jira anuu ammaa sana falmachuu Oromoo ijoollee sanatti qubachisan jechaan akkan taa'utti jira ijoollee tiyya ijoollee torban qabaati ijoollee torban sana deebi'ee amma tokkoo fi baatii torban laalle akanii kaattoona uffattee kaattoona kaattoona taa'u jira mana ijoollee qubachisan jechaan akkan taa'u jira. Dhiiga ijoollee gubattee san baasuudha. Dhiiga ijoollee gubattee san taa'uu fi ama tokkoo fi ama tokkoo fi baatii torba ijoollee torban qaba ama tokkoo fi baatii afur immoo shan. Takka ijoollee xiyya jaanii nagarre gurraattii fi diimtuu ijoollee jechaan falmu adan taa'u jira kaattoona amma kaattoona keessaan jira kaattoona kaattoona uffateetiin kaattoona hojii jiru ilmoo Oromoo jecha ilmaan tokko akkuma isinii dhaabbate kanatti yeroo kanaan bikka jirtanitti ilmoon teessanii akkaataa ammoo ilmoo abbaan qabneen qabnetti galtee hin awwaalle. Ittiin sii dhaama sirritti sagalee sii waraabu jira sagaleen hin maxxansa uummata Oromoo biraanii sii ga'a. Khalaas atis jajjabaadhu inshallah isii reefka isii kara biyyaa galchuudhaaf Oromoon biyya Jarman jirtu irra walii galu jirti. Biyya galchuu biyya galchuu deemanii atis jajjabaadhu yoo dhaqqabatte yoo si mijooytee galtu taate galtee waliin awwaallattaa'u imaanaa sabrii rabbi siif haa kanu jajjabaadhu adeera kiyyee. Dhaamsa biraa ni qabdaa? Ijoolleen shan si bira jirti lameen ta galchite tana. Hayaatii fi helwaa tana maqaan amuuna jetteessa. Amuunii fi Hayaat. Hayaat alaatu galche. Haati irra darbitee biraa deemtee fi hangalchee warra keenya warra keenya kaayee biraa deeme. Adeeroo ati maqaan kee guutuu maqaa kee guutuu eenyu siin jaan bilbilli sagaleen sagaleen tee xiqqoo tanan dhagahamte hedduudha maqaa kee guutuu eenyu siin jaan. Ati maqaan kee guutuun eenyu? Guutuun Isaa Adam Muhammad. Isaa Adam Muhammad. Isaa Adam Muhammad. Isii Amul Isaa Adam Muhammad. Inshaallah maatii miti rabbumaatu asirra dhaabbadhu jeeni. Rabbii maanaa sabrii siyaa kan nu jajjabaadhu. Haati isii biyya jirti booyaman jirti ree. Biyya jirti ma ishii summaa kana ilma fireeshii isii hatta kan ite kun amma. Ilma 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 isuma ilma isumaati jaanni isiin ilma adaadaa isaati jaan adaada taatiif jaanaati warra keetii. Inni beekaa hawwannaa duraanii beekaa gaafa dalfee wal dubbisanii hin beekaa fira isaan. Khalaas imaanaa rabbi imaanaa sabrii rabbi siyaa kan inshaallah dhiiga isii rabbi haa baasuuti. Jajjabaadhu adeerooyi. Ayyee. Biyya wajjin gisee reefka galchan dheeyxee awwaallatta ijaan agartee inshaallah rabbi imaanaa sabrii siyaa kan nu jajjabaadhu. Amma wanni niin uummata Oromootti sii dhaamu miciyyoo tiyya akka biyya namaatti narraan awwaalle akka biyya galchitanii na awwaaltanii. Ittiin sii dhaama sana dhalattee misilaa isiin. Sana dhalatti ani sanumaan jira anuu ammaa sana falmachuu Oromoo ijoollee sanatti qubachisan jechaan akkan taa'utti jira ijoollee biyya ijoollee torban qabaati ijoollee torban sana deebi'ee amma tokkoo fi baatii torban laalle akanii haattoona uffattee haattoona haattoona taa'u jira mana ijoollee qubachisan jechaan akkan taa'u jira. Dhiiga ijoollee gubattee san baasuudha. Dhiiga ijoollee gubattee san taa'uu fi amma tokkoo fi amma tokkoo fi baatii torba ijoollee torban qaba amma tokkoo fi baatii afur immoo shan. Takka ijoollee biyya jaanii agarre gurraattii fi diimtuu ijoollee jechaan falmu wadan taa'u jira kaattoona amma kaattoona keessaan jira kaattoona kaattoona uffateetiin kaattoona hojii jiru ilmoo Oromoo jecha ilmaan tokko akkumaan ani isinii dhaabbate kanatti yeroo kaakalaas bikka jirtanitti ilmoon teessanii akkaataa ammoo ilmoo abbaan qabne qabnetti kan sigattee hin awwaalle. Ittiin sii dhaama sirriitti sagalee sii waraabu jira sagaleen hin maxxansa uummata Oromoo biraaniin sii ga'a. Khalaas atis jajjabaadhu inshaallah isii reefka isii kara biyyaa galchuudhaaf Oromoon biyya Jarman jirtu irra walii galu jirti. Biyya galchuu biyya galchuu deemanii atis jajjabaadhu yoo dhaqqabatte yoo si mijooytee galtu taate galtee waliin awwaallattaa'u imaanaa sabrii rabbi siif haa kan jajjabaadhu adeera kiyyee. Dhaamsa biraa ni qabdaa? Ijoolleen shan si bira jirti lameen tagalchite tana. Hayaatii fi helwaa tana maqaan amuuna jetteessa. Amuunii fi Hayaat. Hayaat alaatu galche. Haati irra darbitee biraa deemtee fi hangalchee warra keenya warra keenya kaayee biraa deeme. Adeeroo ati maqaan kee guutuu maqaa kee guutuu eenyu siin jaan bilbilli sagaleen sagaleen tee xiqqoo tanan dhagahamte hedduudha maqaa kee guutuu eenyu siin jaan. Ati maqaan kee guutuun eenyu? Guutuun Isaa Adam Muhammad. Isaa Adam Muhammad. Isaa Adam Muhammad. Isii Amul Isaa Adam Muhammad. Inshaallah maatii miti rabbumaatu asirra dhaabbadhu jeeni. Rabbii maanaa sabrii siyaa kan nu jajjabaadhu. Haati isii biyya jirti booyaman jirti ree. Biyya jirti ma ishii summaa kana ilma fireeshii isii hatta kan ite kun amma. Ilma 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 isuma ilma isumaati jaanni isiin ilma adaadaa isaati jaan adaada taatiif jaanaati warra keetii. Inni beekaa hawwannaa duraanii beekaa gaafa dalfee wal dubbisanii hin beekaa fira isaan. Khalaas imaanaa rabbi imaanaa sabrii rabbi siyaa kan inshaallah dhiiga isii rabbi haa baasuuti. Jajjabaadhu adeerooyi. Ayyee.